Yaa markazaa Daarun Nujuum biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu, diin islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltuu, nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daarun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu, baga geessan koongiraa gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Baga geessan koongiraa gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Yaa markazaa Daarun Nujuum biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu, diin islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltuu, nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daarun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu, baga geessan koongiraa gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Baga geessan koongiraa gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Bismillaahi irrahmaani irrahiimi, dura dursee maqaa Rabbiitiini, argachuun koo barakaaf gargaarsa maqaa isaa dubbachuu kanaani. Kanaaf osoon dubbii koottin seenne jammaradhee maqaa isaa dhahuuni, nagayaa fi rahmata kee roobsii alaa rasuulika yaa Rahmaani, aliif sahaabota isaas gahiini, addan kutin ilaa yawmiddiini. Caalaa khalqii ambiyaaf imaamaa, yoo quxisuu tahellee dhaloonni qur'aana nuu fidee dhufuudhaani dukkanarraa baate addunyaani. Himneen fidhuu kan keenya gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Himneen fidhuu kan keenya gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Osoon qophii kan koottachin seenin kaabaaf kibbaa bahaa fi dhihaani, dubartootaaf dargaggoonni diinii hin daganne salaamtaa keessaanii. Assalaamu alaikum yaa ikhwaanii, akkam jirtan xiqqaa fi guddaanii? Sin jaalladha wallaahi dhugaanii, sin dagattuu koo yoomuu qalbiini. Foon koo tiruu obboleeyyan diinii, yaa kan carraaf biyyarraa baataanii, bakkan jiru kaatee salaamtaanii si haa geessuu qilleensumarraanii. Sababaadiin barachuu kanaanii kan wal barree xiqqaa fi guddaanii, siifin kadhaa buusee imimmaanii, sin dagadhuu guyyaa fi halkaanii. Si badhaasee diiniif duniyaanii, milkiin si haa galchu Rabbummaanii. Si badhaasee diiniif duniyaanii, milkiin si haa galchu Rabbummaanii. Yaa markazaa Daarun Nujuum biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu, diin islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltuu, nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daarun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu, baga geessan koongiraa gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Baga geessan koongiraa gammachuu, maashaa Allah inkaan dassaalachuu. Sababaadiin barachuu kanaanii kan wal barree xiqqaa fi guddaanii. Sin dagadhu guyyaa fi halkaanii, siifin kadhaa buusee imimmaanii. Xiqqaaf guddaan, dhiiraa fi dhalaanii, bakka jirtu jedhime amiini. Si badhaasee diiniif duniyaanii, milkiin si haa galchu rabbummaanii. Si badhaasee diiniif duniyaanii, milkiin si haa galchu rabbummaanii. Minaaf dhaggeeffadhaa yaa ikhwaanii, qaamaaf qalbiin bakkuma jirtaanii. Ergaa diinii keenyaa qeebaluuni kan dhuftanii jirtan keessummoonni. Eebba urjiiwwan Daaruun Nujuumiif kan wal geessan har'a gammachuuni. Ustaazotaaf barattoonni diinii, xiqqaaf guddaan, dhiiraa fi dhalaanii. Ustaazaa fi barattoonni isaanii simannaa keessan akkas jedhaanii. An haa dhufu keessummoonni diinii, baga dhuftan, welcome to jechuuni. Affeeramtan keessaa fi alaanii, taa'aa nyaadhaa dhugaa kabajaanii. Nuuf hiikkadhaa waan fiddan gumaachuu. Maashaa Allah, inkaan dassaalaachuu. Nuuf hiikkadhaa waan fiddan gumaachuu. Maashaa Allah, inkaan dassaalaachuu. Yaa markazaa Daaruun Nujuum, biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu. Diin Islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltu. Nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daaruun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu. Baga geessan, congra gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassalaachuu. Baga geessan, congra gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassalaachuu. Yoo markazaa Daaruun Nujuum kaasuu himeen fixuu, waa'ee isaa odeessus. Xiqqoo himee walisin barsiisuuf nin gabaabsaa anuu waan dheereessu. Ustaaz Abdurrahim yoomsi ibsu, Daaruun Nujuum taa'ee kan barsiisu. Dubartootaaf dargaggoo barsiisuun dukkanarraa ifatti kan baasu. Sammuu isaanii Qur'aanaan qaroomsu, ijoollee abdii boriitiif qopheessu. Seenaa gaarii dhalootaaf dabarsu qabna jechuun hamlee jajjabeessu. Biqiltuu diin gadhaabee kunuunsuun bishaan Qur'aanaadha kan obaasu. Urjiiwwan diin jaalalaan magarsu, sammuu isaanii barsiisee bohaarsu. Baree barsiisee eebba gaggeessuun callaa calleessee biyyaaf dhiheessu. Yaa barsiisaa gammachuun barsiisu, Rabbiin jazaa kan keessiif habaasu. Yaa barsiisaa gammachuun barsiisu, Rabbiin jazaa kan keessiif habaasu. Yaa markazaa Daaruun Nujuum, biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu. Diin Islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltu. Nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daaruun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu. Baga geessan, congra gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassalaachuu. Baga geessan, congra gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassalaachuu. Yaa urjiiwwan Daaruun Nujuum, giiftii badhaasa fuutan jecha Rabbiiti. Jalqabarraa ilaan gaarraatti laffaatiin keessan kun waan addaati. Aliifarraa jalqabdan qaraati. Gammachuun geessan guyyaa eebbaati. Bartee xumuruun kalaama isaatii, eebbifamuun kee arjummaa isaatii. Nama hundaaf gammaduu yoomtaatii, eebba gahuun kun akka carraatii. Dubbachuun koo silas waan haqaatii, ijoollee mi'aa dhandhaman qaraatii. Maqaa dhahuu dhabuun koos beekaatii, rabbii nu beeka maqaa jaraatii. Garee aafi baacaadaa keessatti hamma beektuun teessee wal barsiifti. Urjiiwwan diin hayyuu barattooti, Daaruun Nujuum ilaalaa kottaati. Dhufuu baannaan ustaaza jaraatti gaafadhaame silkiis bilbilaati. Rabbumarraa argattan laffaati. Abshir, jazaan keessan jannataati. Rabbumarraa argattan laffaati. Abshir, jazaan keessan jannataati. Yaa markazaa Daaruun Nujuum biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu, diin islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltuu, nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daaruun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu, baga geessan, congra, gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassaalaachuu. Baga geessan, congra, gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassaalaachuu. Amiirraniif hundi barattoota, xiqqaaf guddaan, dhiiraaf dubartootaan, halkan guyyaa hedduudha laffaataa diin islaamaa tajaajilaa jirta. Ustaazni kan keessanuu akkaataa hunda ragaa baheesiif dubbaata. Seenaa gaarii hojjettan dhalootaaf, seenaan godaanni sanbannee beekta. Hojii keetiin boru dubbatamta. Kanaaf bartee diin islaam kaddamta. Hojii keetiin boru dubbatamta. Kanaaf bartee diin islaam kaddamta. Qabeenyi waa hundarraa barnoota, namni haddam baranne barnoota. Duniyaan kun gabaabdurraa deemta, abdii maaliin asirra jiraatta? Xiqqaaf guddaan, dhiiraaf dubartootaan, qur'aanumaan qaroomnaamee kootta. Niyyaa gaarii qabaannaan ni bartaa, yoo obsitee jette suuta suutaan. Qur'aana buufnaan hadiisa fuuta, abdii rabbiitiin duratti deemta. Qaamaaf qalbii kennuufi jabaata, kadhu, rabbiin siif kennaa sabaata. Itti fufnaan akkanaan barnoota, inshaa Allah abbaa fedhe caalta. Itti fufnaan akkanaan barnoota, inshaa Allah abbaa fedhe caalta. Yaa markazaa Daaruun Nujuum biiftuu bahee ifee ibsu biyya guutuu, diin islaamaa dammarra mi'ooftuu, nu barsiiftee faaya jiruu caaltuu, nuuf ibsitee jiruu golgolooftuu, goote urjii samiirraa hangaatu. Barattoonni Daaruun Nujuum guutuu guyyaa har'aa yetamarraqaachuu, baga geessan, congra, gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassaalaachuu. Baga geessan, congra, gammachuu. Maashaa Allah, inkaan dassaalaachuu.